Fiduu qofaa osoo hin taane, nama wayi uffata uffatee jiru irraa baafna nuti warri Oromoo. Nama uffata uffatee jiru irraa baasna nuti. Mee maaluma rakkoon keenya maalirraa kan argame kun? Obboleettii kee waan feete wajjiniin gochaa dhaabaatte, aybii wajjiniin aybiin waliin goote fiddee asirran nu garsiistu nuti. Ofii kee achitti waan feete goote, as immoo dhufte badii ofii kee hojjette uummanni addunyaan guutuu gaafa laalu badii sanatti akka ati ofii kee gaafatamtu beektaa waan fiddee gadhiisaa jirtu kanarratti. Badiin uummanni kun hundi ilaala akkasirra deebi'u beektaa. Mee uummata Oromoo Muslimaa maaluma isin goone? Mee Rabbii jedhaati, maaliin mataa gannu qabdan? Maaluma isiniif balleessine? Maali, nabiyyii gaarii qabna jechaa jirraami? Qur'aana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ittiin nu filate qabna jechaadhaa jirraa miti? Maali, society gaariidha nuti Oromoo waliin jechaa jirraa miti? Oromoo keessaayyuu Oromoo Rabbiin beektu, Oromoo Rabbii sagaddu, Oromoo Rabbii ol jettee gad jettu jechaadhaa jirraami? Mee maaltu nu tuqee jennaani waan akkasii finnee wal salphifnu asirratti, obboleewwan kiyya? Maaluma wanti nuti akhlaaqa hin taane finnee uummatatti achas gadi baafnu maal ta'uudhaaf deema, obboleewwan kiyya? Yoo waan hin taane argitan, achumatti waan hin taane hoo dhiistanii bira darbitanoo? Maal isiniif godha? Waan fixattan rakkoo keessa on keessa achuma fixattanoo? Gaafa nagaa waliin jiraattanii, gaafa nagaa waliin balleessitanii, gaafa rakkinaa dhuftanii wanni asirratti walitti fiddanii uummata asirra jiru balleessitaniif maali? Wallaahi, warra kaafiraarra yeroo ammaa wanti nutti ulfaataa jiru uummata keenya Muslimaa Oromooti. Awfinarraa ta'an dhugaadhaan dubbadhaan. Uummata kaafiraa ragaa itti fiddee kun kana, kun kana, kun kana jettee itti agarsiista salphaa. Uummata keenya Oromoo Muslimaa garuu akkaataa jennee itti dubbannu dhabne. Dubbiin ati dubbattu kan nagaayyuu wanjala ta'e, ittiin wal xiqqeessuu qofa ta'e. Ulamaan isaanii nafu takkaa ulamaa namni dhiise takka, wallaahi, ulamaa miti, daa'ii waa dubbatu takkaa namaa gadi garagashuu argitanii beektanii? Uummata Amaaraa keessa, Silxee keessa, Guraagee keessa isaaniif namni daawaa godhu alaa ra'suhum, mataa isaanii irra baattatanii deemani. Otoo inni 100 balleesse, karaa ittiin miidiyaa kana balleessan, TikTokii kanallee karaa ittiin balleessan, gaafa feene kaafira, gaafa barbaanne duriyyee, gaafa barbaanne sheekii taane, social media Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa malee isin hin beekne qabattanii harka keessaniin ta'aa jirtan kana Rabbii keessan sodaadhaa. Rabbii keessan sodaadhaa. Messenger sadii afur qabaattanii messenger waan hin taane keessa seentanii achi keessa ooltaniin buliina. Of ta'aatii jiraadhaa. Kanuma keessaniin jiraadhaa. Erga keessi keessa waan sun gaarii ta'uudhaa isinitti himte, gaarii ta'uu dhiisuu ishee isinitti himte, tokkichoo balleessitan toobbadhaa, deebi'aa Rabbitti. Irraa deebi'aa. Wanni tokko wanni isin fayyadu tokko hin jiru. Miidiyaan keessan, beekamtiin keessan, beekumsi keessan, qabeenyi keessan, sanyiin keessan isin hin fayyaddu. Yooma laa yanfa'u maalun walaa banuun illaa man atallah biqalbiin saliim. Gaafa qabeenyiif ilmoon isin fayyadne, nama qalbii nagaadhaan Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa biratti dhufe malee. Akhil kariim, wal waanya'uu irraallee deebi'a. Tokkoon tokkoon keessan tokkoon keessan ittiin waanya'ina. Tokkoon tokkoon keessan tokkoon keessan hin xiqqeessina. Sababni xiqqinni afaanii wal xiqqeessinu, sababni xiqqeenni wal xiqqeessaa wal arrabsaa oollu waanyummaa malee waa biraadhaa miti. Namni kheyrii waliif qabu, namni jaalala walii qabu, namni kabajaa walii qabu, osoo namni balleesse balleessaa isaa akka ta'uu fi akkaataa gaarii walitti hima malee nama arrabsaadhaa hin oolu. Waanyummaadha kun, waanyummaa irraa fagaadhaa. Laa hasada illaa fisnateen. Hisdiin waa lama malee hin jirtu. Yoo san hin taaneewu, hisdiin akka waan abiddi qoraan nyaattutti hojii kheyrii keessi jalaa nyaatteedhaan ergamaan Rabbi salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Naam. Hisdii irraa fagaadhaa. Nama gaarii nama hojjetu fakkaattee nama hin miidhin. Nama nama jaallattu fakkaattee diina namatti hin ta'in. Obboleettii kooti, hiriyaa kooti jettee deebistee hin ganiiniin. Meeqan keessattuu wal ganee jira, wal beektumi. Keessi keessan hin beekaami, warri na dhaggeeffataa jirtan as jalatti. Hiriyaa kooti jettee otoo isheen si amantu kan sihirii itti dalagdu meeqa jirtaami? Hiriyaa kooti jettee otoo isheen si jaallattu guddina ishee kan jibbitu baay'ee jirtaami? Hiriyaa kooti jettee otoo isheen rakkina ishee sitti himattu kan jala deebitee hayyamtu baay'ee jirtaami? Wallaahi, harka 100 keessaa 80ni kanuma qofa jechuu. Hojii kooti yeroo hunda irran oola waan taateef argaa oola. Hojii akkam qixxee qabeenya koo argatte kasaartee harka duwwaa haa galtu jettaa miti, obboleettii kiyya. Akkuma kee maatiin rakkannaan, akkuma kee waan hojjettu dhabnaan, akkuma kee waan nyaatan dhabnaan, akkuma kee jireenya jijjiirrachuudhaaf biyyaa baate miti intalli kun. Obboleessi biyyaa bee akkuma kee waa hojjetatee biyya galuufi miti. Akkuma kee of jijjiiree biyyatti deebi'uufi miti. Ati garuu obboleessa kee rakkateedhaa dhufe. Akkam qixxee koo hojjetti, akkam qixxee koo hojjeta, akkam na waliin argata, akkam inni mana ijaarrata, akkam inni fooqii godhata. Maal si dhibe? Kun rizqiin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa walitti baneemi. Maali wanti nuti walitti waanyonnuufi? Waan Rabbi sii kenne irratti maaliif itti waanyofta? Yaa Rabbii kiyya, yoo danda'ame naa kenni kan akka isaa jedhin. Rabbii kee kadhadhu. Rabbii keetti deebi. Billaa aleekum, walitti hin waanya'ina. Wallaahi, ani waa'ee waanyoo kana irratti mataa na dhukkube. Bakki deemtu hundumtuu dubartiin mana arabaa hojjettu hojiirraa torbee tokko hojjettee, torbee 2 hojjennaan hin baati. Maal inni jennaan, akka isheen afaan hojjettu hin barbaadu. Amma nan ta'a, isheen hojii hojjetti. Innaa si faana mana haa teessu, riskii kee Rabbi sii reenaan atoo mana keessa taa'aa jirta. Kun akkatti hojjettu wallaaltee torbee torbee dhayxee hojii dhayxee hojiirraa kuftee gaggabdee galti. Sababiin isaa maal inni? Sababiin ati itti waan dhoftee waan kana itti hojjechiistuuf. Wanni isheen dhukkubsattee mana keessa ciistuuf maal inni? Wanti isheen hojii jibbitee dhiistuuf maal inni? Waan nyaati itti hojjettuufi. Maal ta'a akka kee hojjetattee yoo dalagattee galte? Maa hojii kan kee hojjetataa jirti? Mana arabaa dalagaa jirti miti. Gajjettee dadhabaa jirti miti. Hoolaa tiskaadhaa jiraa miti. Hoolaa aduu keessa dhaabbatee tiksaa miti. Arabni tu mataa keessa kabaltu, otoo arrabsitu, otoo aduun mataadhaan galee lukaan bahaa jiruutii dhaabbatee miti kan hojjetaa jiru. Dadhabdee dadhabee hojjetaa jiraami. Maali wanti nuti walitti waan nyoonnuuf? Hojjetatee dalagatee haa galu. Otoo inni dalagatee soorome biyya galee, innuu galee biyya si hojjechiise, isa jala hojjette waan guddaadha miti. Ati dhuftee araba jala hojjettee asiitti dugdi si citaa oolu jechuudha. Wanti nuti biyya keenya baane, nama nu caala nurra qabu dhabne, fira nu jaala nurra qabu dhabne, obboleessa nu caala nu yaadu dhabne. Kanaa miti kan biyyaa nu baase. Utuu inni sooromee biyya sii galee, sarraatenyaa silaa achas karaa baharaa fi karaa maalii biyya alaatti deemu silaa gargaaree kan silaa mana isaatti hojii hojjechiisu naa qara'e jedhe. Tolee dheen mana dhaqe. Barri irran na dhaabee makiinaa kiyya keessa seene, adaraa Rabbii kee yoo ka sodaattu taate, ittaqillaa, Rabbii yoo sodaattu taate, yoo siiriin sun irraa lafa lafee maqaa koo dubbate akka ittiin himne naan jedhe. Anatu akka isheen na jaallattuuf jecha itti hojjechiise. Anatu akkas akkas godhe naan jedhe. Wallaahi, wallaahi dhihaa jira. Maqaa Rabbiitiin kakadha. Wallaahi akkas naan jedhe. Makiinaa keena bira seene, Rabbii jedhi maqaa koon yoo isheen maqaa koo dhoofte gaafa irraa qaraatu naan jedhe. Ofii akka intalli wannan jenne godhame. Maali jaalalli siiriidhaan namatti hojjetamu? Maali wanni akkasiidha? Yoo jaalalli funyaaniin nama bee'oo? Dubartiin meeqa guuteen jirtu? Dhiirri meeqa guuteen jiru? Waliigalti karaa nagaa waliin jira, artificial waliin jiraachuu jechuudha. Riibootii waliin jiraata namni. Abbaa manaa kee riibootii goote waliin jiraachuu jechuudha. Challenge tokko kan hin qabne. Akkamitti si waliin akka abbaa manaa riibootii wajjiniin namni wanni riibootiidhaan akka abbaa manaa godhate waliin jiraata? Akka barbaade deemi bahi gashee ajajee. Laa wallaahi, riibootii wajjiniin jiraataa jirtaati. Jaartii ofiillee akkas gochuun riibootii waliin jiraachuudha kun. Yoo namni normal sammuu ta'e waliin jiraate, jaalala dhugaa yoo siin kennine, of beektee intalli sun akkamitti jaalala dhugaa naa kennitti atu hin gammaddaatti. Wallaahi, gaafa wajjin ciistu mee gammachuu maalii waliin si cimsan intala kana wajjiniin? Isheen of hin beektu. Jaalala kee hin qabdu. Ribootii harkaan hojjette beekta. Akkam gootee waliin ciistameeti? Intala atoo akkam goote abbaa manaa gootettee wajjin ciista? Akkam gootee innoo sin jaallatu taanaan dirqamaan nama gudeeddee waliin jiraachuu jechuudha. Yoo sammuu isaa, aqlii isaa keessa hin jiraanne, maraatuu waliin jiraattaa jechuudhaati. Jaalalli kan isheen minyooftu jalqabarraayyuu kaasee isin himaa miti. Waan lamaan keessan irra walii galtanii, waliin hubattanii, waliin dhuftanii, rakkinaa fi gadadoo hunda keessa dabartanii, wal arrabsitanis, wal xiqqeessitanis, wal jibbitanis, wal jaallattanis, yoo akkasitti waliin jiraattan jaalalli keessan namatti minyaa. Lakki, lolaa fi waan keessa meeqa kee dabarreerra, rakkinaa fi maalooyyuu waliin agarreerra jettanii booddee jaalalli keessan yoo adda ba'uu deemtan illee kan isin mararu isa kana malee kan siriidhaa dhufte, silaa siriidhaan dhufte deemtee dhiiste wanti si marartu hin jiru. Akka hoolaa si jala turte waan taateef. Inni dhiiraallee akkasuma akka hoolaa si jala ture waan ta'eef deemee dhiisee wanti si mararu tokko hin jiru. Maaliif? Kijiba, jireenya kijibaa waliin jiraataa turte jechuudha. Amma argattee waan irraa barbaaddu barbaaddutti. Jaalalli dhugaa garuu seeraan wal argite, waliin taate, tole rakkina kees bal'ina kees waliin dabarsitee yoo jetteedha gaafa sanaati jaalala maatii dhugaa. Ijoollee dhugaallee kanatti horachuu dandeessu kana jechuudha. Waan kana achi waan akka ashaangulliitii waliin jiraatutti ilaali, obboleessa kiyya, obboleettii kiyya. Kun akhlaaqa baduudha. Wanti kana hunda kaasee dubbataa jiruuf karaatu naan bade osoo hin dubbadhu malee, akhlaaqni keenya hagam fokkisaa akka ta'e isinitti himuu barbaadeetaniin. Akhlaaqni keenya hagam fokkisaa akka ta'e isinitti himuu barbaadeetaniin. Kana nuti Musliimoonni warra amantaa biraa kun sirriidhaa miti jennee irraa dhorkuudhaa qabna malee. Manni amantaa biraa irra caalaan isaa kana akka waan amantaan isaa isaaf eeyyamtutti hojjetaa jira. Kun beekamaadha. Akka waan amantaan isaa isaaf hojjetutti kanaan kan jiraatu hedduu jira. Nun immoo waan akkasiirraa dhorkamnee jirra. Namni mana falfalaadhaa deema. Faqad kafar. Kafareedhaa jira. Beeka. Mana falfalaa deeme waan kana naa godhi kan jedhu kafaree jira. Mana qaalluu deeme kanan beekan kan jedhu kafaree jira. Wanni kun immoo wanti ta'aa jiruuf daa'aatu godhamaadhaa hin jiru. Hunduu social media kana irratti namni irra caalaa yeroo ammaa daawaa masjida keessaa dhiisee jira. Daawaa inni dhaggeeffatu daawaa asirraati. Daawaa social media irraa dhaggeeffata. Social media irra immoo waanuma minaaminteeshinii kana malee irra caalaa waa'ee kufrummaa maal keessa akka jiru, maal akka ta'uu deemaa jiru walitti himaadhaan jiru jechuudha. Dirqama immoo walitti dubbachuun dirqamadha. Falfala bira dhaquun maal akka qabdu, bu'aansi faayidaan isii maali? Dhiibbaan inni qabu, rakkinni inni qabu maali? Kufriinoo maalinni? Kufriidhuma iyyuu nama hin beeknetu jira. Mee siirii ala har'a dalagdee yoo bor duute maal ta'uuf deemta mee? Mee natti himi, obboleettii kiyya. Obboleessa kiyya, mee natti himi. Obboleessa kee zallamtee otoo aafii hin gaafatiin alalaqalli Quraan itti qaramee iyyuu irraa bahawaa jennu. Obboleettiin kee, hiriyaan kee sababa kee torbee tokko mana keessatti tasa qaayyaate jechuun miidhuu hin dandeessu, kun beekamaadha. Li'annahu walaa yuflihu saahiru haythu ataadha Rabbiin Quraana keessatti. Rabbiin hin kijibne. Waman asdaqu min Allaahi hadiitha. Haasaa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa caala dhugaa kan dubbatu hin jiru. Falfalli warri hojjettu isaaniif hin milkooftu. Mahmaa kaan karaa feete dhufte eessaan baate hin milkooftuuf, garuu fitnaa namatti ta'uu dandeessi. Fitnaa namatti ta'uu dandeessi. Wanni ammoo karaa Rabbii irraa nama baastu hedduutu jirti. Wanti nama fattantu hedduutu jirti. Garuu sabrii nama gaafata malee inuma mohanna jechu. Kanaafuu sihirii kan hojjetu kan waa meeqa namatti yaaddan hin milkooftani. Laakiin garuu isin sababa isin fitnaa nama sana.